Namti biyya namaa keessatti sin saamin, nama galee abbaa ofii, obboleessa ofii, ilmaan ofii argu Rabbi isin cufa haa taasisu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Caaltuun waa hundaa Rabbi kadhachuudha. Caalaan waa hundaa hulaa Rabbi irra dhaabadhu, Rabbitti warwaadhu. Rabbi najaa si baasa. Duniyallee aakhirallee najaa si baasa. Obboleettii teenna tamuu Rabbiin haajaa sii haa guutu siin jenna. Wama ati yaaddee yaa Rabbi naa tahi jette, waan Rabbiin walitti hin buufne, aakhiraa walitti hin buufne, Rabbi si haa milkeessu. Waan Rabbiin walitti hin buufne, aakhiraa kee sin miine, ka duniyaa tee sin miine, ka gurra kee sin balleessine Rabbi sii haa guutu. Waan halaalaa ka gartee itti barakattu, ka itti dhagahellee namni si eebbisu Rabbi sii haa guutu, si haa milkeessu, hulaan kheyrii sirraa haa banamu siin jaa. Obboleettii teenna jabaadhu, Rabbi si haa gargaaru. Hamilee tee waan ati yaaddu ka ati hin yaadin illee Rabbiin wantuma waan kheyrii ta'e Rabbi walitti qabee sii haa kennu. Hulaan kheyrii gartee sii haa banamtu, hamtuun sin argini. Rakkoo keessa jirtu keessaa Rabbi dafee sii haa furu. Rizqiin harka sii haa guuttu. Kaddaamaa namaa jalaa Rabbiin sii haa galchu. Kaddaamaa namaa tana jalaa Rabbi dhihennumatti furmaata sii haa baasu. Ijoollee dhiiraa isin warri as jala jirtanillee, shamarran keenna, obboleeyyan keenna warra as jala jirtanillee, dhihennumatti Rabbiin kaddaamaa namaa tanarraa bilisa godhee Rabbiin isin haa gammachiisu. Haajaa tee Rabbiin sii haa guutu. Yaadaa muraada waan ati hajamtee yaa Rabbi furmaata naa godhi jettee harka Rabbiin jala qabatte dhihennuma kanatti Rabbi haa furu. Irra bakka si fayyadu, waan si fayyadu dalagi. Asii yoo dhufte du'aa'ii argatta. Hawaasa bal'aat du'aa'ii sii godha. Ni milkooyta. Namni yaa Rabbi mucattii tana milkeessi jedhan, yaa Rabbi mucaa kana milkeessi jedhan, gammachuun baata. Bakka san yoo dhayte hoo, yoo si arrabsan malee, yoo nama arrabsite malee wanni ati fudhattu takka hin jiru. Mee miidiyaan kun qara lama jedhanii ijoollee teenna. Qarri tokko qara kheeyriti, qara salphinnaa san keessa Rabbiin isin hin dhaabin aboo. Aboo jihaa salphinnaa san keessa isin hin dhaabini. Warra mirgaa Rabbi si haa godhu, aamin je'i. Abboo warra mirgaa Rabbi si haa godhu, warra bitaa Rabbi si hin godhin. Warri wal arrabsu, warri miidiyaa kanarra wal xiqqeessu, warri waan hamtuu haasawu warra bitaati. Warra bitaati, warri bitaa warra jahannam. Warri bitaa warra jahannami gartee, warri waan gartee faallaa Islaamaa dalagu. Warri hamtuu dalagu, warri obboleessa ofii amatu, obboleettii ufii amatu, warri ganda waan salphinnaa duniyaa kana dalage, Rabbillee guyyaa qiyaamaa isaan salphisa. Obboleettii teenna Zeydii tana baabaa isii jannatal firdoosi yaa Rabbi nuu dhaalchisi. Rabbi sii haa gammachiisu. Warra jannata dhaalu Rabbi haa godhu. Teessoo isaa jannata Rabbi haa taasisu. Isin hunda baabaa teessan, ummaa teessan warra daaraa akiraa jiru. Obboleessa kee, obboleettii tee ta har'aan tan osoo jiraatee akkuma kee kana mobaayila bitatee akka bareeda mimirqaanu ganda aakiraa, ganda dhoysaa san jira. Rakkoo inni keessa jiru hin beeytu. Rabbi jannatal firdoosiin isaan haa yaadatu. Yaa Rabbi abboota keenna nuti ilmaan isaaniti duubatti irraa nu hambistee jirta. Yaa Rabbi jannataan nu yaadadhu. Ammumatti Rabbi jannatal firdoosiin haa gammachiisu. Akkoolee tee, akaakayyuu kee, abaabayyuu kee warra daara aakiraa si biraa deemi. Har'a atillee horofaa eeggattee taa'u jirta. Ganda san hanqatuu hin jirtu, atillee deemu jirta. Lubbuu tee hin dagatin yaa obboleessa tiyya, yaa obboleettii tiyya. Isin cufa Rabbi isin haa milkeessu. Haajaa teessan Rabbiin isin cufa haa guutu. Abboota keessan warra daara aakiraa jiru jannatal firdoosin Rabbi haa gammachiisu. Mee aamin je'i. Atillee gaafa dagatamtee nama yoo har'a namaa du'aa'ii goote, yoo har'a abbaa kee yaadatte, boru nama si yaadatu Rabbi ilmaan tee keessan bakka sii buusa. Yoo har'a ati hawaasa fayyadde, yoo ati nama fayyadde, boru hawaasa kanatu yaa Rabbi ebalutitti jannataan gammachiisi. Yaa Rabbi ebaluun jannataan gammachiisi jedhanii du'aa'ii sii godhanii. Hundi keessanuu hin irraanfatinaa baasu shabaaba akka isaa hulaa kheyrii dhaabatee mana du'aa'ii jala deemee aamin jedhu kana Rabbi nu haa heddummeessu. Shabaaba akka isaa kana Rabbi nu haa heddummeessu. Ijoollee umrii teessaniif fayyadamaa. Yeroo keessaniif fayyadamaa. Yeroo hin gubinaa. Yeroo hin gubinaa. Sa'aatii hin gubin, daqiiqaa hin gubin, wanni darbitee as hin deebitu. Rabbi haajaa Muniirii Rabbi ammatti nuuf haa baasu. Muniirii Rabbi haa gammachiisu. Rizqii duniyaa Rabbi itti haa bal'isu. Aafiyaa Rabbi haa kennuuf. Hulaan kheyrii irraa haa banamtu. Maatii isaa ka du'e jannataan haa gammachiisu. Ka jiru aafiyaa fi rizqii Rabbi itti haa kennu. Isallee Rabbi ol haa fuudhu. Biyya duniyaa tanarraa guddattee rizqii qabdu hunda Rabbiin isa haa geessu. Balaan isan argin, dhukkubni isan argin, zaalimni isan argin, bobbaasee nagahan haa galchu. Adagaan makiinaa, adagaan kaarabaa isan argin, saahibni badaan isan argin, shorxaan isan argin, biyya jiraatu keessatti kabajaadha fi darajaadhaan bobbaasee Rabbiin isa haa galchu. Duraa duuba, bitaa mirgaan, jalaa gubbaan Rabbi isa haa tiiysu. Rabbi haajaa kee sii haa Rabbiin jala qabatte ammumatti Rabbi sii haa badhaasu. Jazaa isaa jannataan Rabbi haa kafalu. Mana isaa toltuu inni dalagate cufa Rabbiin irraa haa qeebalu. Ammumatti Rabbi ijaabaa haa deebuuf. Isaa fi shabaabban keenna warra as jala jiranillee Rabbi isin haa gammachiisu. Warra as jala teessanii aamin jedhaa jirtanis, warra yaa Rabbi nu furi, furmaata nuu godhi jette, Rabbi furmaata sii haa godhu. Aboo nama furmaata barbaadde, nama rakkoo keessaa yaa Rabbi dafii ammatti na furi jette, Rabbi si haa furu. Harka Rabbi jala qabadhu. Ammumatti Rabbiin isin cufa haa furu. Ijoollee abboota keessan Rabbi jannataan haa gammachiisu. Haawwatii teessan ta akiraa jirtu jannataan Rabbi haa gammachiisu. Rizqii bal'oo Rabbi isin haa kennu. Mahamaa xaala umruu, baga keessa umriin kee yoo dheeratillee daara akiraa san deemuun kee hin hafu. Nama jannatal firdoosin gammachiisan Rabbi si haa taasisu. Rabbi isin cufa haa milkeessu siin jaa. Jabaab, Rabbi si haa milkeessu. Hulaa khayrii irraa yoomuu Rabbi sin dhabin. Baabaa kee, ummaa tee, maamaa tee jannatal firdoosin Rabbi haa gammachiisu. Guyyaa har'aa kana guyyaa isaan darajaa jannata keessatti dabalatan Rabbi haa taasisu. Isin cufaayyuu Rabbi isin haa milkeessu, aamin jaa. Ammumatti Rabbi isin haa milkeessu, beellamaan malee du'aayin teenna qaxaroo hin qabdu, ijoollee. Ammuma Rabbi kadhannee ammuma argannanii biiznillaahi. Gargaarsa Rabbiitiin gartee kaa Rabbi warra milkii nuun haa je'u. Rabbiin isin cufa haa milkeessu. Jazaakallahu khayral jazaa'i, baarakallahu fiikum. Rabbi si haa milkeessu. Akka hawaasa tajaajiltu kana Rabbi si haa tajaajilu. Alaa mana kee Rabbi si haa to'achu. Rizqii guddisuu Rabbi si haa kennu. Rizqii dhuma hin qabne Rabbi si haa kennu. Si bira haa jiraattu. Rabbiin si haa ol qabu. Bakka ati deemtu balaan sin arkin. Bakka ati deemtu khayrii malee balaa sirraa haa qabu. Haaskaa kee keessatti Rabbiin umrii si haa dheeressu. Waan gama kee deemaa hundaa'u tan khayrii waan ta'e malee tan sharriitillee Rabbi sirraa haa qabu. Hawaasa keenya hundaa'u harma jala dhufee kanatti aamiin jedhu kana Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Duniyaanis Rabbi isaan haa milkeessu. Khayriidhaanis Rabbi isaan haa milkeessu. Warra aakhiraallee milkaa'e Rabbi haa godhu. Warra addunyaatti illee milkaa'e Rabbi haa godhu. Warra wal jala yaa'ee wal dhaga'u Rabbi nu haa godhu. Oromoo tokko Rabbi haa godhu. Hawaasa keenya namuu rakkootti jira, rakkoo isaanii hundaa'u Rabbi haa baasu. Kan rakkate hundaa'u rakkoo Rabbi haa baasu. Quuqaa isaanii jiru hundaa'u quuqaa isaanii Rabbi haa baasu. Tan haatirraa fayyaa hin qabne saalasiyya Rabbi haa kiyyuuf. Tan karaa jechi irraa galee jirus Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbiin jannata firdaus haa kennuuf. Kan abbaan irraa dhukkubillee Rabbi haa afiyyuuf. Kan abbaan karaa jechi irraa galallee Rabbiin jannata firdaus saddeettan jannata Rabbi haa kennuuf. Kan obboleeyyan irraa dhugan. Kan obboleeyyan irraa dhukkuban, kan adaadaa irraa dhukkubu, kan aboon irraa dhukkubu, kan obboleessi irraa dhukkubu hundaa'u quuqaa isaanii hundaa'u Rabbi haa baasu. Rabbi haa baasu. Rabbi haa aafiyu. Kan isiin fayyaa hin qabne, warri mana kaddaamaatitti fayyaa hin qabne illee Rabbi haa aafiyu. Warra dalagaan dhibde illee Rabbi dalagaa haa laaffisuuf. Warra dalagaan itti jabaatte Rabbi dalagaa haa laaffisuuf. Rizqii isaanii xixiqqoo barakaa qabdu, gurguddoo akka gaaraa, babal'oo akka gaaraa Rabbi haa kennuuf. Haaskaa isaanii warra fuudhee jirullee Rabbi maatii isaanii wajjin haa jiraachisu. Rabbi maatii isaanii wajjin haa jiraachisu. Ilmaan isaanii keessa Rabbi haa jiraachisu. Kan hin fuudhinillee jaarsa raasiyaa, kan hin daddarbine, kan hin daddarbine, kan hin aarsine Rabbi haa kennuuf. Warra walii galu Rabbi haa godhuuf. Rizqii gurguddoo Rabbi haa kennu. Hawaasa harma jalaa jiru kana hundaa'u Rabbi haa milkeessu. Hawaasa harma jalaa jiru hundaa'u du'aa'ii tanaan inshaallah warra Rabbii irraa qeebalee irraa milkaa'e Rabbi nu haa godhu hunda keenyaa. Rakkataa keenya Rabbi rakkoo nu haa baasu. Dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa fayyisu. Dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa fayyisu. Hawaasa keenya bakka jiru hundaa'u Rabbiin bira haa dhaabbatu. Hawaasa Oromoo kan faffaca'ee jiru Rabbi rahmat godhee fi bakka isaan jiranitti Rabbi bira haa dhaabbatu. Nu hunda keenyaa Rabbi nu haa milkeessu. Milki keenya nu hunda keenyaa Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi wal jala nu haa yaasu. Waltahii amma kunoo ABO fi mootummaa wal tahajan kanallee Rabbiin dhugaa Rabbi nu haa godhu. Rabbi dhugaa nu haa godhu. Rabbi dhugaa nu haa godhu. Oromoo wal taatee karaa tokko deebitee biyya teenya tan badhaatu Rabbi nu haa godhu. Biyya akka Arabaa kan namni itti godaanu Rabbi nu haa godhu. Hunda keenyaaf Rabbi nu haa milkeessu. Hunda keenyaaf Rabbi nu haa milkeessu. Ibaadaan nu haa milkeessu. Ibaadaan nu haa milkeessu. Dilii keenya Rabbi nu haa araaramu. Warra dukkana qabrii irraa ifte Rabbi nu haa godhu. Warra dukkanti qabrii irraa ifte Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, ni dandeessaa, nu milkeessi. Yaa Rabbi, ni dandeessaa, nu milkeessi. Hawaasa keenya hundaa nu milkeessi. Nama rakkataa keenya hundaa nu milkeessi. Yaa Rabbi, rakkoo nu baasi. Yaa Rabbi, rakkoo nu baasi. Riskii gurguddoo nuu kenni. Tan umrii teenya nu wajjin jiraatu. Kan hawaasa kana harma jala dhufanii akkanatti guyyoo hostaasa bira dhaabbatan kana yaa Rabbi milkeessi. Warra rakkoon jirtu rakkoo isaanii hiiki. Warra riskii barbaadu riskii gurguddoodhaan. Warra jaarsa barbaadu jaarsaan. Warra jaartii barbaadu jaartiidhaan. Warra abbaan isaanii irraa dhukkubu Rabbi fayyisee fi warra haati irraa dhukkubdu Rabbi fayyisee fi warra obboleeyyan irraa dhukkubu Rabbi fayyisee fi warra Rabbiin nurraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Qeebalaa nu irraayi warra malaayikaan irraa fuutee harka nu jalaan fudhatini, yaa Rabbi, nuti gabroota keeti, warra Rabbi irraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbi irraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Alaa mana keenya Rabbi nu haa tolchu. Tan manaa nu haa ol yaatu. Tan samii nu haa roobdu. Tan manaa nu haa teessu. Tan lafaa nu haa biqilchu. Ganda abbaa keetii haadha keetii rabbi sii haa godhu abboo. Ijoollee haadhaaf abbaa jechuun waa xiqqaa miti. Darajaa isaanii rabbal aalamiina fageesse. Jannata yoo barbaadde koomee haadha teetii jala barbaadadhaa nuun jee rabbiin. Jannanni tahta qadama ummahaati. Koomee haadha jala jirti yaani rabbiin gartee haadha teessan isinii haa gammachiisu. Isin cufa warri ummaan tee ganda aakiraa jirtu rabbi sii haa gammachiisu. Mee aamin je'iif waan birallee godhuuf yoo dadhabde du'aa'ii godhuuf mee ummaa tee tasi dhalte tan hin irraanfatin mee. Ummaa tee tasi dhalte har'a warra Dubaay, warra Su'uudii, warra Ameerikaa, warra magaalaa, warra mobaayilaa, warra kompiitaraa, warra algaa ajaa'ibaa irra ciiftu kana algaa fi muka kashabaa irratti si dhaltee halkan hirriba dhabdee ta'abii hedduun si geettee si warra magaalaa si gootee si warra algaa ajaa'ibaa irra ciisu si gootee si guddiftee ufii dhayxee biyya keessa ciistu jirti. Araarama rabbii hin irraanfatin yaa akii hadaraa hin irraanfatin. Haati tee eega duutellee khidmaa sirra eeggatti. Rabbi jannataan haa gammachiisu. Ilmoo tee san ta shafii'aa rabbi sii haa godhu jennaan abbaa manaa keellee rabbi dafee sii haa deebisu. Daddafee rabbi sii haa galchu. Musiiban isan tuqinii waraana san keessatti ammuma rabbi dafee sii haa galchu obboleettii teenna. Rabbi sii haa gammachiisu. Warra gartee kaa maatiin keessan aakiraa jiru hin irraanfatin du'aa'iidhaan. Atillee taraa qabattee taa'u jirta. Horofaa qabattee taa'u jirta bar. Hin irraanfatin horofaa qabachuu. Mee akaakayyuun kee eessa abaabayyuun kee eessa jira? Abaabayyuun kee du'ee jennaan akaakayyuu kee itti aane. Akaakayyuun kee duunan abbaa kee itti aane. Abbaa keetitti eennu aanuu deema asumaan yaada gadale asumaan yaadadhu mee. Abbaan kee akaa abaabayyuu isaati akaaka abbaa isa itti aane. Inni abbaa isaatitti aane. Ummaan tee akkasuma gartee akkoo umma akka haadha isiititti aante. Ati hoo eenyutti aanuu jetta? Atillee ummaa teetitti aanuu jirta. Atillee akaakaayyuu kee abbaan kee dhaane atillee deemtee deemtee abbaa keetirraa fuute atillee abbaa keetii aanuuf deemaa jirta yaa akii. Hin irraanfatin booda kee hin irraanfatin mana kee ka itti galtu ka zalaalamii san akka bareechitan ijoollee mana san gartee hin irraanfatina. Mana san maabiraatii itti galchi as gubbaa taa'i abboo osoo as gubbaa teettu. Osoo as gubbaa teettu firaasha achitti tolfadhu abboo. Osoo as gubbaa teettu hin irraanfatin duniyaa kana gartee ka haguma feetellee taatu rizqii namaatitti hin tartu ta'e hin dhabdu. Tanaa jettee namaa wal hin dhabini. Tanaa jettee gartee waan hin taane keessa hin galini. Haraama keessa hin galini. Ilma namaa hin zullumini. Rabbiin isin cufa zulmii jalaa isin haa baasu. Isin cufaa Rabbiin isin haa milkeessu. Bakka gaarii malee bakka hamtuu Rabbiin isin hin dhaabine. Abdiisaa, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة Abdiisaa. الله وبركاته. Akkami nagaa fayyaadha? Jirra jirtu sheekota kam? Fayyaadha.